qabsaawaan ni kufaa qabsoon itti fufa. Irraanfachuu hin qabnu hogguu haa yaadannu, haa wal yaadachiifnu namuu haa qabannu. Waan dhaammata hin qabu gootuuwwan kaleessaa, kana qamuu hin qabne sammuu keenya keessaa, kana qamuu hin qabne sammuu keenya keessaa. Gootuuwwan kaleessaa warri biyyaaf dhabne, kan biyyaafiif kennan kennaa adda addaa hin qabne, takkittii lubbuu fi tajijjiirraa hin qabne. Warri biyyaaf jedhee ofii biyyee ta'e, warri ofii dhabamee qabsoo asiin ga'e, warri qabsoon haqaa isaaniin daraare, warri lafee isaaniin sabboonummaa jaare. Lubbuu deebiin qabne sabaaf dabarsanii, abdii bilisummaa dhiigaan magarsanii, warri ofii du'anii qabsoo jiraachisan, lammii abdachiisuun kan diina naasisan, seenaa awwaalame warri boollaa baasan, aadaa tuffatame warri lafaa kaasan, warri bilisummaaf gatii lubbuu baasan, tokkoo lamaa miti hunda yaamne hin finnu, kan fakkiif kakaafnee kan galmeef haa dhiifnu. Taaddasaa fi Baaroo Bariisoof Gammadaa, Elemoof Mullis Buriisoof Gadaa, kan yaadannoon isaanii nutti dhiise madaa. Gaaddisaaf Bareentoo Daddafaa fi Bilaal, Guutamaaf Gammachiis Boruuf Guutuu Caalii, jaallattoota sabaa Gootuuwwan Qaqqaalii, Qees Guddinaaf Jigsaa Habroof Goota Bobbaas, Guddataa fi Iddaa Badhaasoof Waltaasis, Alii Garoof Baatii Hambisaa fi Dayyaas, Babal'achaa jirtii xurreen keessanarraas. Magarsaa fi Baalchaa Caccabsaa Waaggaarii, Nuuraddiniif Qorkee Murataa fi Marii, nu duraa mul'attan hogguu dhihaa bari. Lalisee fi Juukii Jamiilaa fi Saartuu, Aashaa fi Kuulanii Arganneef Daraartuu, Iftuu fi Waarituu Leensaa fi Ayyaantuu, Dhiiraa dhalaan qabu kabiyyaaf of laatu. Odaaf Maammadamaan Godaanaa fi Galmoo, Jaataniif Ifireem Subiif Jaarsoo Waaqoo, Huseen Soraaf Dursaa Margaaf Qallaa Waaqoo, Insarmuuf Tottoobaa Abbaa Xiiqiif Shaanqoo, Sabboontota Sabaa Jaallewwan Warraaqoo, Irra aanaaf Gishuu Falmataaf Leenjisaa, Suleemaaniif Aadam Aannannoof Beeksisaa, Goota Biyyaaf Kufee Seenaatu Leellisa, Yohannisiif Raayyaa Hundumaaf Abdataa, Burqaaf Xuusee Hareeroo Xaasoof Jaallataa, Dhiigni keessan bannaan seenaan nu gaafata. Solomooniif Dahoo Gabbisaaf Gurmeessaa, Kormee Tolaaf Jiraa Areeroof Lammeessaa, Maaxiquuf Abdiisaa Tureef Yaaddessaa, Warra Diinaaf Summii Urjii Lola Keessaa, Kadiir Boruuf Caalaa Caanneef Milkeessaa, Nadhiif Miidheegsaa Libeef Urreessaa, Fayyisaaf Guulaa Aanessoof Irreessaa, Nagaasaaf Maammoo Hawaasiif Addeessaa, Akka biiftuu iftan galmee seenaa keessaa. Naga'uuf Dhaqqabaa Baroodaaf Ibsa, Mul'ataaf Abdii Fayyinaaf Boonsaa, Qindeessaaf Kuuloo Dooriif Gootumsaa, Dhaddachoof Tuujii Baatuuf Iddoosa, Qoonni sin kennitan lammii mara boonsa. Kanneeniif kan biroos hedduudha turani, amna qabsoo keessatti kan nurraa kufani, seenaa dalaganii gootummaan kufani, lammaffaan agarru deebi'anii dhufani. Gaafa lubbuun jiran oggaa waliin turre, bu'aa bayii qabsoo waliin qaxxaamurre, guyyaa bilisummaas waliin hawwaa turre. Qabsoo saba keenyaaf waliin kufnee kaane,
Amada fadu walin kessa yane ba'a wal gargarre mado wali banne cha wali jarre dibe wal wallanne akka hada ilmo toltu wali yane wan indegatamne heddu wali tan wan indegatamne heddu wali tan cha muka heddu walin jelatenye saganta ful dura heddu la fakenye walinyanne dugne walinis agamne walimbane bune walinis tatanne walinis gammanne walinis gaddine duan gargar banan walifis gaddine gaddalikin famne wantan wallalle adadu atanan qonne walawwal adadu atanan qonne walawwal gotowon kalesa wantokon ammatan uggalubbu kennun dirqamarawatan qabsawanni kufa qabson ittifufa wore gama qofan bilisumman nufa jallannuti kufne qabsichettifufa bakkikeenyan qawwin worri jirtan cufa bakkikeenyan qawwin worri jirtan cufa nunin jalqabamne gonni biyaf kufun nurran tarkam fadda qabson ittafufu nurran tarkam fadda qabson ittafufu bilisumman saba akkasmalennufu jechaa waregaman jallan sunun dumtu eyye isan kufanille qabsona qan kuftu bilisumma yo kan du'a fika kanne ogga murte fanne dan dicha qabanne murtike nyagunne eganu dabarre bilisumma caala lubbunnum mararre murtichandigina isinis jabadda bilisumma dani kabajannamumma gabrumma didadda maddagadan tumma qabsom bilisumma hangage sugalma fajji kenya kasa guma kenya falma gotowon kalesa kananu dammatan uggalubbu kennun dirqamarawatan qonni baratto tasiyomun dagatamu sena qabso kesetti uggu yadatamu finfinne fawasa bardarif maqale ambof dambidollo jimma finagelle hadama fasalla harama afciro naqamte firobe gimbif bakkembro bakkajiran hunda qabso folkasani gaffi sabasani gamtan hangasani dabtaraf qalaman kandina rasani wore gamqali haqaf kambasani kabajan jira tahuggu senansani jagama badane murkata iddosa annane addamu malakuf nurasa jamallen cof habib dabala fayisa alamayyo garba gaddi sahir pasa urumono gayyu maqake sankasa qabsof sindamne gamalabasa bilisumma sabatu gumake sambasa yago tutakenya arsa walabumma warratto taduga micrango tumma abukatto haqa fakki sabbonumma jalletto tabiya gachena urumumma faya galme sena dawuti tokumma isinin dagatu urumongonkuma senanke sambonsa noggayummo fa'u jalallisin hortan yomiyum boru haqamun dandaw digam barreffame barabaranta asenan galmeffame sabbontun noromo murnawasa dadda chunqursa mormani gammojji fi baddan kan sabafi falman lola fala daddan hundasani oromonni ad tagaddan kanaka adam jilo alamu qittesa general waqo gutu obosi saifsa niyadata romon qabsa hotel mansa
ni yaadata Oromoon qabsaa'u talmaansaa. Wal fakkaataa ture hawwiin isaan hundaa tokkoomaa kan jedhu dhaamsa isaanii guddaan. Sirna bittaa lagaa morman hundi isaanii bilisummaa ture gaaffin hunda isaanii. Jannata haa kennuuf jenna lubbuu isaanii. Jannata haa kennuuf.